Miidiyaan fedha biyyaa uummataa fi dhalootaaf dursa kennee hojjechuu akka qabu walitti qabduun boordii Abbaa Taayitaa Biroodkaastiingii Itoophiyaa fi ministeerri nageenyaa Aadde Mufriyaati kamiil'aaman. Mariin itti fayyadama jechoota jibbinsaa Abbaan Taayitaa Biroodkaastiingii Itoophiyaa hooggantoota miidiyaa fi qaamolee dhimmi ilaallatu hirmaachise taa'ameera. Balaayi Tasammaa. Mariin itti fayyadama jechoota jibbiinsaa miidiyaa irratti Abbaan Taayitaa Biroodkaastiingii Itoophiyaa hooggantoota miidiyaa biyyattii fi qaamolee dhimmi ilaallatu hirmaachise mari'atame. Maddii fi amalli jechoota jibbiinsaa maali kan jedhu bu'uura irraa qorachuun barbaachisaa ta'uu kan himan walitti qabduun boordii Abbaa Taayitaa Biroodkaastiingii Itoophiyaa fi ministeerri nageenyaa Aadde Mufriyaati kamiil. Miidiyaan biyyaaf dhaloota ijaaruu keessatti gaheen isaa olaanaadha. Faallaa kanaanis seeraan yoo itti hin fayyadamne badiin geessisu olaanaadha jedhan. Miidiyaawwan mawsadi miggabbaachuun xinqqaaqee lamawsadi reedii. Miidiyaaleen of eeggannoo gochuu qaban fudhachuuf qophii miti. Qaamoleen dhuunfaa fi gareen yeroodhaaf uummanni fi biyyitti fufa. Miidiyaaleen isa kana jidduu gala godhatu. Miidiyaaleen hojii piroofeeshinaalaa hojjechuu qaban mandara keessatti fedha nama muraasaa raawwachiisaa hin jirani. Rakkoolee amma akka biyyaatti keessa jirru furuuf dursee miidiyaan of yaaluu qaba. Gahee mootummaa arfaffaa ta'uusaatis bahuun dirqama jedhan. Soosaayitiin sheepiyaadha. Poolitikeenyochiin sheepiyaadha. Lihiqaanin baaxaqaalaa isheetti. Miidiyaan hawaasa qaamolee siyaasaa fi hayyootaa boca gahee mootummaa arfaffaa ta'ee dandeetti dhiibbaa uumu qabu haa mul'isu. Uummata jijjiirama keessa jiru kan ceesisuu qabu miidiyaa ture. Miidiyaan of hin ceesisne akkamiin uummata ceesisaa jechuunis gaafatan. Keetinyaawun fillaagooti hagar magambaat laayi bichaa. Indeet yaa tokko hagar sinor oodiyensi sinor siloona miidiyaa misara. Fedha kamirraayyuu akkamiin ijaarsa biyyattii irratti xiyyeeffata? Yoo biyyii fi hordoftoonni jiraatan kan miidiyaan jiraatu eenyuuf eenyu waliin hojjeta? Gaafii itti fufiinsaaf deebii qaba. Mootummaan rakkoolee miidiyaan uumaa jiran callisee akka hin ilaallee fi bilisummaa yaadaa kabajuun imaammata miidiyaa bocee giddugala leenjii ogeessota miidiyaa tumsuun rakkinicha furuuf hojjechaa jiraachuu seeran. Netsaa mawxaat allabbatu miidiyaa obbaraasu. የሚላልኝ የጥላቻ ንግግር በጎ ማሰብ ያልቻለ ሰው ጥሩ ሐሳብ ማንጣት አይችልም። የሚኖረው ካፒታል ጥላቻ ብቻ ነው የሚሆነው። ሚዲያም ቢሊሰባው ቀብ እትፈየደሙን ጀቾተ ጅቢንሳ ያደጋሩን ማራ ህመድ ገቲንሳስ ጅቢንሳ ያደብሊሳን ይፍሰቹ ጅሩረቲ ዳንጋ ደርቡን ከምብራረቲ ኢባዋን ኡሙፍ እትጋፈተሙማ ኦላናን ጀቾተ ጅቢንሳራ ኦፌጉን ሆጂረ ኦልቹን አክበርባችሱ ዳይሬክተር ኦላና አባ ታይታ ብሮድካስቲንግ ኢትዮጵያ ዶክተር ጌታቸው ድንቁ ህመን መገናኛ ብዙዋን ህዝብን ለማንቃት ለማስተማር እና አንዋኗሩም እንዲለወጥበት እንጂ ሚዲያሊን ኡመተ ደመክሱ በርሲሱ ጅሩ ፍጅሬኛሳ ፎ የሱፍ መሌ ኦጂ ጀቾተ ጅቢንሳ በበልሱን አከበርቴቲ ፉለተን አካዲሰን አማኑን አከቱምሲተን ዋሚቸኬኛ ዲኤስ ኢማሴራ ወሊ ወልቀብሲሱን አባና ለንጋ ኢቲአና ወሊ ገላ ፌደራላ ዶክተር ጌዲዮን ጢሞቴዎስ አከሱ መስወጌሳ ኮሙኒኬሽን ኢፊ ጋዜጤ ሳንድራኒ ዶክተር ንጉሴ ተፈራ ያደመሪ ዲኤስን ኢሞተ ገልቴ ኢማመታፊ ሆገንሳፍ ተወኖ ሚዲያ አባን ታይታ ሆጂረ ኦልቹ መሪ ጋሬቲን ገበቴ ገልቴ ተውዲያ ቴራም ህርማቶኒ ወልተጅቻስ ሚዲያን ገይሳ በሁ ቀባ ሚዲያም ሚዲያ ፈካቹ ቀበጀቹን ኢብሰን ያዲ ሲያሳ ሳተው ዋን ፈደ isa gara lachuuyyuu wal bira fidani akka miidiyaatti baalaansi taate gidduu kanattati daanyaa miti ummata kawaan sana wanni jedhu isaan yaada gara lachuu fiduudha qaban malee yaada gara tokko qofa fidanii promootu gochuun kuni daranuu ummanni bal'aan kan sagalee kana hin arganne kan pilaatfoormii kana irratti hin dhufne kan miidiyaa kana keessatti of hin argine anqaama biyya kanaati mitii jedhee akka yaadu isa goosisaa jiraa jechuudha. Miidiyaan garri caalu gahee isarraa eegamu. Akkam baanetti rooliin inni taphachaa ture kan wal mammake ta'uusaati kan ka'e egaa hooggantoonnis hojjettoonni miidiyaas garri caalu yaadi ka'e kana agarsiisa. Gahee miidiyaan guddaa kan ta'uu qabu rakkoo jiru babal'isuu osoo hin ta'in uummata walitti dhiyeessuu nagaa labsuu bakka rakkoon jiruttis immoo. Waan akka gorsaa kennuudha malee garee tokko qoodee garee tokko irratti waraana labsuu miti. Mootummaanis seera cimsuu fi hojiirra oolchuun barbaachisaa ta'us eeran. Miidiyaan waan ta'e gabaasuun alatti ebalu kanaa abalu sanii keessa seenee ofii murtii kennuuni inni mataan isaatu piroofeeshinaalizimii miidiyaa keessaa waan baheedha. Siyaasatti amantaatti sabaaf sablammiitti. Irkatanii deemuun barbaachisaa akka hin taanee fi tokkummaa biyya kanaatiif hojjechuun bu'aa guddaa buusa jedhamee amanama. Seeraa fi heera kabachiisuu fi tasgabbii gochuuf godhatamaa jiru irratti garuu I think it is good. Gaariidha deemayyaadha.